Heera keessaa seeran madda, seera keessaa murtiin madda, murtii keessaa hojiin madda, hojii keessaa hujjan madda. Tartiiba Oromoon sirna ittiin bulmaataa baafattee lafaa qabdii ture. Heerri kawaan uumamaan kennu heera yoo jennu akka Itoophiyaatiin namni tokko amma nama awwaalaa jechuun uumamaan jira awwaalu. Bifti itti awwaalan garagara Islaamaa Kiristaanni garagara yoo awwaale seera jaraata. Seera garagara malee heerri tokko jecha uumamaan kan jiru sana. Oromoon kenna lafa kaleessa lafa qaba. Namni lafa qabne lafee qabu. Yoo lafa kenna sikkoo mandollee daarii beeknu. Odaa shan jala qabdi bulti Oromoon. Arsiin sadii sikkoo mandoo manna odaa roobaa jala. Fincaan tuulama sadiini odaa nabee jala. Odaa nabeetiif odaa roobaa daariin laga Hawaash. Harar arfan qalloo odaa bultum jala. Harar arfan qalloo odaa bultum jala. Odoonni kun daarii wal daangessu qaba. Booranaa Gujiin odaa mormor. Ilmaan Maccaa odaa ullee yookaan odaa bisil ka'edhaan isa jala bulaa ture. Amma inni tokko kan hungalintu jira. Odaa kenna jalatti abbaan eenyu sikkuma amantu. Sirna gaafa tumattu Arsiin waliigala Oromoo yoo tuman odaa roobaa jalatti tumaa turan. Hangafni odaa roobaati. Odaa roobaa jala waajjira lama jira. Waajjira waliigala Oromoo odaa shananuu hoogganu odaa roobaati. Deebee isa jalatti immoo sikkoo mantu isa jala bulaa ture odaa roobaa kana jalatti bule. Abbaan isaa odaa roobaa kana jala. Odaa roobaa dhaddacha 20. Gamana salgan gamanaa dhaddacha qixiidhati hoogganaan yookaan akka dhaddachi naannaa qixiidhe ture. Sirni malkaa uumee isaa laga Hawaashiyaa sirna odaa eenyuti odaa roobaati. Sirna odaa roobaa keessa Arsiin gadaa qabdee gadaa qaba. Birma jibultu mooraa tabaaraa roobane gadaa shanuu tartiiban qaba. Kan beennetu gadaa waan hin qabne se'a. Luka godhatanii luka sidaamaan ta'a namaamaa kuffiyyaa godhaan Arabaan Oromoo nasa. Oromoo jechuun dhiiga. Oromummaan dhiiga. Amantaan kan abbaati. Oromummaan dhiiga. Dhiigoma kana qayyaruun jijjiiruu yookaan hin danda'an. Araba ta'uu hin danda'u. Amantaa waan fedhan ta'a Kiristaanan ta'a Islaaman ta'a. Oromummaan dhiigummaan narraan baatu. Dhiigummaa teenna tanaa beeknu. Dhiigummaa yoo beeknu dhiinni